Dhugaadha. Ordara takka takka makiinaalee illee dhuftuu jira. Isaan karaa qabsiisu jira sanii fi. Haa ta'alarraa seentu jechuudha. Saniin nu milkaa'ee dhufeen siin jaa kun ofii yaa bira dhaqee. No? Hii? Maal haasoo tasaati? Mee madaaf ija xiyyamu? Hojjeta kunoo ija ta'e maal killaani? Hai, teeksistii waan kennaa irratti. Saf! Awoo ati atu atu ati bara. Akka namni taasisa. Wayyoo wayyoo wayyoo. Hello? Mal? Eh? Dhufe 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 dhufe. Ayyee dhufe dhufe dhufe. Lakkaawwan akkanaa dalagu jirta. An akkana sisseene tanaaf lakkaawwan akkanaa kan hunda qoqoru jirtu. Wayin akkana sissee silaan akkana beeka si jala deemu ture. Jaalala keessaa sisseenu. Tolaa Anuu beeku namaa asirratti wallahi tola. Tola. Nayyaamiin siin jedhe xiyyaa fitee dhumtee jirti waan takka dhaga'u. Na hubadhu gaa tola jallattii akkanatti hin hubatanii dhuga kana dhaggeeffadhu mee. Ogguu jettu. Anaa fi Farhaan jechuun barakaatu yaaddu. Akkam gisee jettu. Anaa Farhaan akkana ture bara. Akkam. Hai, hai. Akkam? Nagami, jirta? Nagami. Baga nagaa nuuf taa'i. Abshir. Akkami? Maali baddee? Nagami. Nagaadha. Nagee maal Qaaleetti maal? Maal jira? Akkami dalagaan? Wallahi alhamdulillah. Maal isaati yeroo hedduu sumaa kophaati deddeemuun si erga maal isaati? Takka qabdee bittuun qabdu yaa akhi maal? Gizumaa nu godha kaa maal maal nu godha jenneeti. Aboo maal sodaata anaa jiraa miti ajaa'ibaa ajaa'ibaa tanurra inni fakkaatu tanaa si qaba yaa akhi maal jedhu? Ni beekaa midhalaa baranaa tana san walabuu maal Hin sodaatin tasanii ajaa'ibaa ajaa'iba. Ati tujjaaraa maal sodaatta? Ati qabeenyaas ni qabda. Fiizikaalla kee taatu addaa maal sodaatta aboo? Ajaa'ibaa tanaa si fida amma qabeetta. Yaaboo hin beekne waan kana ittiin dhiibde jabdu markaa qabdaan si'a. Laal ijoo ajaa'ibaa ta'a ashitaa bisii fakkaatu tanaa jira. Ajaa'ibaa barsanuu. Atu yoo kana laalte ogummaa isa jaalatti irraa qacam. Waan kanaa si qabeen beektu ifaa si qabeen malee. Dirqumatti ittiin dhiibuu jirta gaa jaalala kana Dirqii fi ofirraa achi dirqii fageessi. isii waan hin beekuuf isin jeemee uumuun daakuu isiin laaltaa jeeti. Ati enuma irraa qeebalee isin jira. Mee yaa Maali ati tujjaara makiinaa mi'ee qabdaa fooqii qabdaa maali maal sodaatta kana kophaa deemtaa irraa. Hawwa dhiisi kophaan kunis gaaruma jeeti gaa egaa ati jettee fuu saayiba kiyyaa waan hin guddaatu jeeti. Akka hiriyaa keetitti hedduun beektaa siif yaada waggaa ta'u qofa deemtu kana dhagee beektaa saniifis hin jeeti. Ati immoo bakka nirraa qeebale naas hin jeeti. Mee saayibni daawwitii dajaanii mee ta'ee egaa ati jette itti naamuuf hin deemaati. Sayyaasha taatinaan jette gaa jabdumaa taatu malee. Abshir nara dhiista ajaa'ibaatiin si qaba bakka asii fidaati gaa nirraa shaakootu sodaatiin maa isiin nuti ajaa'ibaati. Uumaa sirraa hin bareede egaa itti nanii dheefu. Akkasii Abshir. Abshir abshir. Sayyaasha gaan sodaatiin hin Abshir saayiba kee. Hayi hiriyaan keessanoo karan badisa. Numa jira. Numa jira. Inni agarra immoo walitti nammoo qaqqaalee. Numa jira haaluma dalagaatiif waan takka takka gaa nama kana numa beektaami. Asuma harkamee asuma badaami. Sanumaa hojjise malee. Sanumaa Kana ta'eeti miti. Mee waan ati jette gaa atumaa jeetiin itti seenuuf deema huno jaalarraayis fagaadhe dirquma nana kun jirta. Laal hiriyaa keenya waan isiin taateen isii beeka taa ajaa'ibaati. Waggaa akkana laaltee irraa cabxaan siin deeboo ijji ta'e isii laaltee akkasitti samiira seefu lafan laaltu. Sii galee Jetteeti gaa amma Saayimni daawwitiidha jaani. Tasanii Seene lukkuma naalaaltee jirtaa itti na dhibu jirtaa. Tasanii narra dhiisi narra dhiisi jettanii. Seenuu fi deemaa. Ee. Sanyii achi gaama sirra dhiisee. Gumaa sodaatin qabinarra. Ayyee fudhatu kun kana hawwa. Hello. Oi bonahiyo. Akkami hoo? Nagaa. Faya ga wallahi kun alhamdulillah. Amma ol seenee baraanuu mana. Ol seenee huccuu ofirraa gad hin baasne bakka akkuma ittiin taa'u jira akkuma ol seenee ta'u. Wallahi. Haa ta'u maali jirta? Manaan jira kun ammaan ol seenee. Koo haadhu bakkas taanaan. Manumatti seegaa koo. Ayyaa amma koo. Ayyee. Haa. Asantiyya. Nagaa. Fayyaa naa qabda. Nagaa mi? Fayyaadha. Maali jira? Taa'u. Jettee taa'u jirta. Kophoo bar. Ammaan ol seenee. Ni yaadu jirta. Moo jireenya kanaa si yaachisu jira? Sumaayyaa jireenya Maal irraa yaadin? Amma laal waan ajaa'ibaatiin qabadhee si dhufe waan haaraa jechuudha. Maaluma yaa gootonni ajaa'ibaa kennu. Saayiba kiyya tokko jira. Hiriyaa kiyya tokko. Nama ajaa'ibaati tujjaara ajaa'ibaa. Finfinnee tanaaf fooqii qaba. Magaalaa tiyya tana keessaa fooqii sadi qaba. Fooqiin guddoon karaa teessu san barta isaati. Guddoon karaa dhaabbatu san gartee. Achi biraa san. Karaa gubbaa dhaabbatu san tasaati. Makiinaa reenjera kana jetta. Makiinaa arii babbareeddummaa tana. Guutuu tasaati V8 sadi qaba. Ta'ummaa mataa isaa ittiin bobba'u. Saayiba kiyya kan laala amma maal beektaa? Irraa fixeetiin dhufe isa. Irraa fixeetiin dhufe. Micoo ajaa'ibaa tanaan si argee sittiin qalaan jeen. Toomaa agartee fatisila. Dhaabbu kaara dhayinaati isa. Maa dubbiin afaan qabdaa sutii. Micoo ajaa'ibaa tanaan si argee sittiin qalaan jeen. Inni isaa kanaan jee beektaa? Amma laal naa beektaa hin qabu akkanatti isa jireenya kana keessatti hin jiran kan naqoon. Maa deemnee isin shakkaran maaliif isarraa waan butu nu deemnee. Addunyaan mala bar mala addunyaan tasa inni irra dhiiseetiin maa yaaddeen. Anaa ta'e waa hundi sirraa wal qixxeessaatiiti. Ati laal waanumaan isin jiru qofa naa ta'e. Amma laal ati dhaqiitii isa jechuudha. Ni beektaa miqaa mala keessa ni kaasaa akkuma shaaqootee jalqaba na boojite sanitti ni bobboojite dheexeen irraa maal sun nutti dheexee jechuudha. Haya akkam jedhee Farhaan kiyya. Ni qabsiifta dheexeen sodaatin atu ati baratu asuudha maal sodaattu maal sodaatin dheexee qabsiisaa tujjaarra kun bar qarshii qabu malee waa takka onneen qabu bara guma takka baxalaq sigarraan hiikkate waan qabu akkaawuntii guutuu maqaa keetti si jijjiira. Yaa Farhaan kiyya too maallaqaan jijjiirta ansi malee biraa hin Sanii fadhu. miti isaa anis barsi jibbeetii miti jireenya kana jireenyi kun malaa Akkam jechuu? jireenya kana taayiti kaan firaa jijjiiran jireenya kana Umaan sodaatin anis barsi jibbeetii miti haaluma jireenya keenyaa kana jijjiiru jeeti isa. Jireenyuma keenya kanaa jeeti si galee kanaaf atis waan isin jiru na hubadhu jeeti si galee hiyyaallaa dhalaa dhabeetii tujjaara kana beektaa miti. Osoo taanii taan taanii taan juutiiti kitaabni harkaa ol dhahee akkanuma nagiyuma deemu jira. Amma dheengatta akkanatti mucoo kanaa si harka jennaan akkana gurra baasee qilleensaan na dhageeffachaa ture. Ati amma sanii fuudheetii sa'atuu siin beekaa bisa mala kee Yaa tuqeef. Farhaan kiyya du'a waan ati keessa hin jirre moo. Umaan sodaatin as duubaan jiraa bara. Ansi malee kabiraan fadhu ni beektaan Farhaan kiyya akkanan ta'in gaa. Na dhageeffadhu haasittiin immoo jira. Maallaqni boru dhufaa bara. Anis bar si jibbeetii miti bara. Si jibbeetii miti kiyyaa sanii waan inni ta'e isa beeka. Irraa fixeetiin jira beektaa waa hunda. Ati biruma dheeyxee akka amala keessanitti takka ija keessa laallaan akkaawuntii guutuu maqaa keetti qayyaree tachi boodaan irra dhiisi akka goonu. Tole. Amma amma umaan yaadin laal. Ati gaa duraanuu waan isin jiru na diddaasa. Nan didduu miti. Akkana laala suutii bakka akkasiitiiti. Amma dheeyxee isuma bira dheeyxee. Ati illee hin taane hayame. Waliin isin barsiisaa walittiin isin kannaa inni nuu silaallaan dhadhaawatee isin jee waan qabu if beektaa misa waan taate haayi. Bakka saniifoo waan achi booda dhufu amma na dhiisu waan akkasii yaachisan tasanii. Yoo inni hin taane jidduu kanatti uumame. Waan takka waan achi booda dhufaatiif ani waa hunda bar qopheessitiin jira. Waan barbaachisaa hunda itti yaadee lafa kaayetiin jira ati tarkaan fuulduraa tana qofa naa godhu. Haya gaa eegee itti fuusiraan beeku tole. Abshir. Way geelee bagana dhuftee mi'aarra ajaa'iba xiqqaan si hin deemu. Ni beekta friendii keessa Farhaan saahiba isaa rakkaa jira isumatti taaju deemu tujjaara maallaqa irraa nyaanna itti dhiyaatu jeetuma kafla bita namni akkam laalaa yaa geelee. Maallaqaaf jeemu? Maallaqa irraa naannaa itti Museen mucaan dhalaa hin beeku dhalaanis soraata akkatti dhalaa jaasa waliin beeku mi'aati maallaqa irraa nufuudhi akka fireendii itti dhiyaatu hojii haase maallaqa irraa nufuudhi maallaqa irraa naannaa manaan ja'a. Waan akkanaa kanaan ittiin seenu geelati maallaqaaf jettee isaan dhiisin yoo inni kasiin feene yoo ta'e malee yoo inni kasiin fedhu ta'e akkamitti akkana siin jaallinu maaliif jee? Taa'ii dubbiin ta'u akkamitti inti seenaa jenna maallaqa irraa nyaatamaatu siin gahee ati maallaquma nyaachuuf dhiyaata malee wayii jaalalaaf dhiyaata naan jeetuma bakka haa dirqama seenuu godheen dura sharikii dhiyaa wajjin wal mari'adha jeesu. Ta'u hin ta'u wanni akkanaati isarraa maallaqa fudhaatee isa nyaachifta. Akkasumaan jee gaafa maal ittiin beekaa deetiin malee sirraa kun fudhachuu. Ta'u hin ta'u akka inni geeletti yaaddu seenu waan akkanaa kanaan godhin maallaqa abdattee ittiin dhiyaate yoo ka jaalattu ta'e qofa itti dhiyaadhu inni maal ta'e si jaalataami akkamitti akkana siin jaala. Maallaqa maaf itti seentaa waan biraa hin godhin jee natti dhiyaa akka inni godha anaa kaabisa hin jaaladha dubbii isaa bira dabaruu hin danda'u maal hin jaan malli bar dubbii kana mallummaan isaa kun dhibee dhufe ammoo. Ajaa'iba yaa boonni maal ta'e akkanatti haa. Wanti hin beekaa yaa obboleessa mini akka waa hin jenne diduun hin danda'u haa mee akkamii godheeti. Yaaboo gaan tana fayyisan seenu waan geeleeti yaa hin godhin akka maallaqa abdattee ittiin dhiyaatin mucaa kana booda ni godda'ama. Otto amma nyaadhu hojii. Nagaan deh. Laal bar dokumentii hedduu jira. Anis yeroo madabeete. Yeroo ni qabna amma deeqaa 30 qofaan qaba. Akkami mee makiinaa gaa bara 2022 amma 21 silattuu dhume ta 22 ayyamaa jirti. Ajajnee jira waan jirus ordara qabsiisee jira makiinaalee haaraa Suzuki Lexus kanneen hundaa'u karaa qabsiisee jira ati dhufaa jira waan jirus ordara qabsiisiitii nama barbaadus waan jirus himaatuma irraa furachaa deemnee neesisaa jira yeroo dhiyootti ni seenaa yeroo inshallah. Bar makiinaan hedduu qaqqaaloote amma ta dhiyoo tan dhufte sana jira ammas gaggabaabdu takka sanammaa beerri itti heddummaatu jira. Garuu immoo silaa warra dhiiraa dursee bitates bareedaadha. Maaliif dhalaan itti heddummattee garuu hin beeku. Hiruu jiraniis akkuma. Akkasumas Bar dubara babbareedaa irra malee hin argu. Hiruu jiraniis akkasiiti. Hiruu isuma fakkaatti xiqqaa shogatiisiitu gabbu'aa waan ta'eef baay'inaan namni hedduun bitachaa jira. Akkasumas waan gaa 0-0 jaan takkaa jira. Sanis waan ta'ee jiruu fi namni hedduun isaa san fudhachaa jira sanii fi. Namni amma amma makiinaa bara haaraa irra baanaan taan jibbee jira maaliif? Ammaan tana biyya keessaas haalli jijjiirameeti makiinaa dullattii silattuu seenuu dhorkamtee haaree malee tanaaf beektaa kanaan siin ja'a makiinaa haaree silattuu makiinaan nyaata ta'ee hin qammanu ta bara 2007 ta 3 biyya tana keessa beektaa haaree uma. Dhugaadha amma mootummaanis gaa waan takka takka jijjiira waan deemaa jiru jecha tus riskii irraa kan naanu makiinuma haaree galchaa haccingii hin qabne harakkoo hin qabne sanuma galchaatuma dalagaa keenya ooffanna yoo rabbi inshallah. San jecha haraa jiran ati waan hundaafuu habiraattis namni maqaalelee yaamaa jiru yoo jiraate barreessi sanis ajajaa eenaan jechuu inshallah yoo rabbi jee. Hayyee amma makiinaan laal konkolaataan babbareedaa tokko jira. Sanamma makiinaa bara 2010 beektaa dhaabbata biyya teenya keessatti deemaa jiru. Kanaafuu sanillee gatiin isii gabbu'aa waan ta'eef haaree ni arganna. Bakka duraan irraa fiduu turre san kaa Dubaay istoora Abdulhayy san ni beektaan achiidha. Inshallah bakka waan jirus ordara dawleetiin ni qabsiisa imeelaanis taatu ni ergaa fi san jechaati yeroo dhiyootti ni seena inshallah yoo rabbi jee. Bakka ni ni ajajna. Seena seena. Usmaan nu Haa seena. Jirtu? Akkam? Jirtu. Nagaa? Tola? Nagaami? Fayyaadha? Nagaami? Nagaa keessanii? Jirtu? Nagaami? Dubarri isii dhatanii siin geessan. Hayyee tola. Egaa. Akkami? Alhamdulillah. Akkami dalagaa? Bareedu. Mirqaan maami? Amma dhiyootti na dabarne gaa wayi. Haaluma qilleensaatii fi dalagaa. Maali bilbiltuu isaati qoy yeroo baay'ees maal laala? Hin bilbiltu immoo dhiyootti maal sirrii? Dalagaa takka takkaa fi biyya biraa jira ture sanumaaf. Ahaa biizii taateeti. Anillee akkasuma beektaa dhiyootti dalagaan akkasumatti ooluu ture bakka hundaa. Anis akkasumatti olii gadi fiiguu jira. Sanumaaf gargar barnee taa'anii Akka biraa fayyaa naa qabdaati. Shaashaa dhaame? Alhamdulillah gogartee rabbi. Ta'uudha. Maali calliftee? Tola. Nin qaba. Yeroo koo osoo lagarraa. Ni keessumee isaanii. Ayoo lagarraa. Sanyacha yeroodhaaf biyya biraatiin ture. Okay, biyya biraatiin turte bara sanii keessa dhabeeti. Yeroo baay'ee duraa wal agarraa karaa irratti. Saanduqaadha. Ordara takka takka makiinaalee illee dhuftuu jira. Isaan karaa qabsiisu jira sanii fi. Haa taalarraa seentu jechuudha. Kanaaf banneeti alaa kullee ani jira bal'ina wal agarraa siin jira ammaan. Abshir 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 jaala kiyya. Bakka nuti sin kana daamee itti. Rakkoo qabu Firaa galatoom wal agarraa. Wal agarraa waan Kanaaf deebi'ee miti. Deebi'ee. Akkas yaa tolaa kiyya. Abshir ayyee. Ani kenna. Ayyee ayyee. Nageettaa bal'ina wal agarraa. Abshir abshir. Egaan deemtee narraa. Nageemaa na yaamte? Kanumatti nageema. Hedduu callistee jirta fuullee bifa duraanii sana qabu. Maal irraa taatee deema? Waan taane natti. Ifni kee akka duraanii sanii miti kaayyuu. Uuma taate malee akkanuma callu jirtu fa'a. Maal taateeti? Waan taane natti. Wayii taatee jirta malee haala kana akkana callu jettee waa sirratti na qabu fuula kee gammachuu duraanii sana. Xiqqoo maatiin irraa dhukkuba. Kanaaf silaa. Maal rakkoo jira? Itti silaa jechuuf si'aadha. Maal waan himatu jira? Silaayee xiqqoo maallaqaan akkana gargaartu fedheeti maatiin irraa dhukkuba. Waa'ee hospitaalitti ibsuu fedhee silaa. Rakkoo yoo jiraates rakkoon qabu rakkoos gammachuus waan wajjin furan jecha waan laafaadha laaffisi ilaali bakka rakkoon hin jiru waan takka illee hin jiru waan barbaachisu guutuu na gaafadhu ammaa siifin katabaa waan feesu guutuu deebitee baasteeti haajaa jirus baataa. Saneecha waan jirus hatabii baaseetiin jira baasitii waan feesu guutuu poolisii hatabeetiin jira waan jirus aadaa ta'e yoo waan biraa jiraates na bilbili of duuba raayee dhageessee ummaatii kootii jirus faataan saneecha haajaa jiru beekee jira aadaa walii hundaafuu hin jiraayee rakkoon qabu. Gammachuus ifa maal maal kattee haa? Way mee nadiisin sindaarra laal waan addaatiin sii qabadee dhufamu torbaa bishaan nama dabarsu ta'inaan sindaasa. Maal? Way waan sinjee san gaa waan dhoowwataan saniin nu milkaa'ee dhufeen sinjaa kun ofii bira dhaqee. No? Hii? Maal haasoo tasaati? Mee madaaf ija xiyyamu? Jirta way kunoo ija ta'e maal kinnaani? Hai teekstii waan kinna irratti. Saf! Awoo atu atu ati war. Akka namni taasoo. Wayyoo wayyoo wayyoo. Duraan waan adda ta'e si beekan bareedu. Akkasitti si ergaa bareedu. Bishaan bishaan gootee dhuftee immoo? Bishaan bishaan gootee ilaalee seetee dhufee. Akkasii mii? Ah atu ati bara. Shishee akkasii. Ni jirtaa ni Bakka akkas taanaan kaasiin booda jireenyi shaadha haa bakka. Ana booda itti baanaa siin jeessa. Akkasii mii? Akkoo booda bal'oo dhufaan baanaa san dhufaan. An duraanuu barsiisni mee bar jireenya kana malaan firaa jijjiiranii. Cajjanii hojii keessa olii gahaa waliin gamna nama dabbara kana laala. An jalqabumaa hoggaan isa si argu saniin bara. Akka ati isa biyyi isin achistee dhuftu si beeka beektaa akkasuma gootee dhuftee miti. Namni si qabu waan dhabe maal qoosuu. Yaaboo saayiba kana atattamaa fi isa barbaada. Dubbiin xiyya sun galu diddee. Ayyee saayib akkamiin nagaa fayya alhamdulillah. Daddafimee as bahi manaan jira. Waan hundumaafuu gizee wal agarre haasoonaa. Manaan jira daddafi manatti haasoona waan jira waan silkiin haasoonii miti. Seegaatiin jira daddafayee. Abshir. Ciao. Ayyee maaliif na yaamte? Nagiyoo maanis yaame haa waan takka takka si hojii wal mari'achuu fi Maali yoo fardiin akkanatti ariitee na fittee mariin marii tamaali. Dhibee tagaa haraawaa sana abiitti tiya sana waa'ee sirraa siyaasa of deema. Ta dhiyootan hojii deemsan? Kamaadhaa mina horaa jira. Asuu wajji si hojii wannaan si hojii jiru irraa siif himuuf deema. Baleessa kiyya hin jarjarinne ati ilma lafaa ol kaadha guddina irra jirtaa ijoon ta'a ajaa'ibaa ta'e adeerudha. Oguu jettu ta'a ajaa'ibaa nama gaarii. Dhagaye bareedinni fuulaa kun si shawwatin keessa irraa kaastu ijoo. Dhukkee gisee jettu ta'a kamii dhukkee. Ta fixxee deemtu adeeroo laayifii tana gubbarraa hanga gaditti fixxee deemu jirti. Ani immoo goddaama kee waan hin feene coomtu guddina jireenya kee keessa fa'aa jireenya guddina deemtuuf kanarra si galee si qancarsuu dandeessi. Kanaafuu bareedinni gubbaa kun si shawwaduu hin qabu. Bareedinni ka keessaati. Keessi isii yoo bareede anuu si dura hin dhaabu. Keessa si arkee osoo hin ta'in waan isiin taate waan hin beeku. Waan isiin taate anaaf beekamu ati anaa wajji jiraa imsa ammatti. Bileeso dhiismi waan inni ani beeku hedduu waan ta'eef jecha waa hundaa ati namni nama jaalatu kun beektaa garaan jaalalaa kun gowwaadha. Yooni adda babaaseetii si hima jee booda anuma kana hamatti fudhachuu waan maltuuf waa hedduu haasoo fudhu. Kanaafuu wanni inni irraa si gorsuu barbaadu yoo jiraate tasgabbaa'ee jaalalaafis hin jarjarin. Gorsa keetiif galatoomi. Geewu yoo annaan itti jiru anaaf beekaa annaa taatee jirti amalli isittis qooqaadha. Ajajamuu irrattis qooqaadha. Waan hundaa wal taanee jirra. Anaaf isin jaalala bareedaa irra deemu jira. Ana akka ittiin fooyyessuufi malee akka faallaa kiyyaasuutuuf miti kan isii afeere. Hayyee micoon tun yoo jaalallee akka qabaattu taate yoo akkam taate? Waliin laallaha. Ana malee nama biraa moo? Ilaallaa gaamee achi nu naa geewu. Anna malee nama biraa ni beekti jee hin beeku. Obboleessoo. Rabbi adda si haa baasu. Waan biraa isin hin jiru. Garuu immoo micoo tana ofirraa dhiisi. Siif hin taatu. Yoomillee sii ta'uu hin dandeessu. Taniin an qabu tanuma obboleessoo. Naa taanaan hojii deemu jira. Akkasii. Shokkara qabdaan isin jidduutti ana qofa waan biraa waan isin jiru hin qabu. Tanuma taniin an sii qaba. Nagayetti. Oolumaan laallagaamee xiyyaa taamoteeti ta'a. Nagayaan naa gali. Akkana sin seenee. Lakki booda adda sii baati deemu.